Kani gandoota hedduu Arsii keessaa yeroo baay'ee kaani kan akka Amarabbaa Indatoo Samiraa Kolbaatiif Diksiis waggaa dheeraa dura gandoota hedduu kana walitti fidanii bishaan obaasuudhaaf kan yaallame anuma akka Miyoo Gaasara anuma akka Arsii Siraaroo Shaallaa Roophii kana jechuudha. Amarabbaa Indatoo guutumatti yeroo jedhame walakkaadhanii bishaan dhugaa jiran. Hani bishaan hin dhugne zoonii Hindatooti. Kun immoo feezii lammaffaatiin hojjetama jedhamee yeroo baay'eedhaaf qabatamee tureera jechuudha. Amma akka tajaajilli bishaanii kun of danda'uu fi kan akka Xiiccoo Addeellee Roobee walitti maknee sadarkaa isaa ol guddisuudhaaf qorannoo finneerra jechuudha. Sadarkaa lammaffaatitti akka biiroo jala galu. Kan Hindatoo ammoo iikoodhaan qorachiisnee bajetatti qabachuudhaaf warri maamaadaallee fudhatanii karaa eeggachaa jira jechuudha. Kan Samiraa Kolbaallee akkasuma feezii sadaffaatu hafaa feezii sadaffaa qorannee galchinee jirra. Kan Diksiisis feezii tokkoffaa dhugaa jiru feezii lammaffaa gara Darrabbaa kiiloomeetira 62 deemu sanii isas akkuma jara kaanii iikoodhaan qorachiisnee maamaadaan illee fudhatee taraatti eeggachaa jirra jechuudha. Kan magaalaa Dooranii soolaarii wajjin wal qabataa isas godinni qoratee nuuf fidee jira. NGO'dhaaf akkasumas immoo NGO'n liqii kennu tokko hin jira. Liqii kana duraa tajaajiloonni bishaanii kaffalaa jiranii amma akka feezii lammaffaatitti isaan akka nuu qabatan propoozaala isaaniitti galchinee jirra jechuudha. Kan Gimbichuu Fantaallee Gimbichuun hin dhugaa karaa Fantaallee an jiru amma bishaan argataa hin jirre. Karaa Fantaallee kan ammoo akkuma duratti jedhe Gimbichuutu hojjetamoo fandiin qabannamoo kan jedhu innillee qorannoo jira warra jiru keessaa tokko jechuudha. Shawaa Kaabatirraa magaalaa Hambisoo soorsiidha akkuma kana dura ka'aa ture. Isa kana dura rakkoo nageenyaa ture amma garuu bulchiinsa achii wajjin walii gallee bajatallee qabatamee jira maashinii galchuudhaaf sonaarra jirra jechuudha. Akkuma waliigalaatitti akka biiroo keenyatitti tarsiimoo addaa qabannee tajaajiloonni bishaanii tokkoffaa akka ciccitiinsi hin jiraanne lammaffaa saaniteeshiniidhanis balfa dhangala'aa wajjin wal qabatee akka of danda'anu baasii waliigalaa tokkoffaa baasii opereeshinii yoo magaalaan guddate babal'ifannaa akkasumas immoo sadarkaa magaalomsuu jedhu kanatti istaandaardiin bishaanii guyyaatti argatan fooyya'ee gaafa diizaayin peereedii isaa xumure immoo piroojeektii haaraa ijaaruu danda'u qabaan jedhu sanii magaalota 22 filannee turre amma almost ji'a 10 fixaa jiru isaan tootaalii of danda'anii jiranii. Sadarkaa itti aanutti immoo magaalota kamtu seenuu qaba kan jedhu amma qorannoo irra jira. Tiimii dhaabnee tiimii sun qorachaa jira. Sadarkaa kanaan tajaajiloonni bishaanii hedduun tokkoffaa akka baasiin of danda'an akka tajaajila waaraa kennan bishaan qulqulluuf gahaa akka kennan baasii isaanii akkamitti maaneej godhuu qabanii akkasumas taarifa isaanii akkamitti maaneej godhanii kan jedhamu tajaajiloonni bishaanii hedduun investimantiitti galanii hojii hojjetaa jiran jechuudha. Kanaafuu jijjiirama baay'ee gaariitu jira. Magaalota yookaan immoo user association toora san jiru tajaajiloota bishaanii xixiqqaa humna hin qabne toora san jiru itti makuudhaan humneessuudhaan akkasitti deemaa jirra. Kan hafe immoo baankiin siiqqee baay'ee nu qarqaaraa jira liqiidhaan jechuudha. Isaaniif tajaajiloota bishaanii liqeessuudhaan hojjetanii akka kaffalan taasisu. Magaalota bishaan qaban yoo ta'an tokkoffaa madda siyootti dabalan galii isaaniin dabala akkasumas babal'ifannaa fi tajaajila waaraa qabu kennuudhaaf isaan deeggaraa jechuudha. Lammaffaa haalli hojii keenya haalli itti fooyyeffachuu yaalle maali? Dizaayiniidha. Dizaayinii bishaanii. Kana dura piroojeektoonni amma baay'ee ittiin hoggaame qarakkannee gangalchinu kana keessa yeroon dizaayiniidha kennamu baay'ee ga'an turre akkasumas immoo oduma madda hin argatin gara siviilii hojjechuuf waan akkasiitu ture. Barana garuu madda misoomsuu irratti fuulleffannee hojjechaa jirra. Kuni maaliif fayyada? Tokkoffaa riidizaayin goona maallaqa barbaachisullee sirriitti tilmaamna waan irraa hafullee mul'ata gaafa maddi mul'ate elektiroomekaanikaal ameendimentii saayin hir'isa kana kanaan fooyyee gaariitu jira jechuudha. Kanatti aansuudhaan waa'ee ibsaa ciccitiinsa ibsaa waliin ga'iinsa akkasumas immoo rakkoolee adda addaa uwwisa wajjin wal qabatu kan jiru
tarsiimoo addaa barbaada jechuudha. Akka rakkoon ibsaa gandoota hedduu keessatti jiru beekameera jechuudha. Kanammoo warra federaalaa wajjin taanee karoora keenya akkamitti hojjenna? Mootummaan naannoo Oromiyaa maal hojjechuu danda'a? Warra aksesii keessa jiru akkamitti ibsaarraa kennina? Warra aksesii hin qabne immoo akkamitti soolaariidhaan ibsinaa waan jedhu hojjechaa jirra. Xiyyeeffannoo mootummaa naannoo Oromiyaatiin kennameen waajjira pireezidaantii wajjin kana hojjechaa jirra. Tarsiimoo kana haala addaatiin bara egeree itti deemuudha karoorfannee hojjechaa jirra jechuudha. Kanatti aansuudhaan yeroo baay'ee hojii nuyi harcaasne yookaan immoo akka deeggarsaatitti haala qabatamaa lafa jiru uummatarraa argitanii nu soroorsaa nu deeggaraa waan turtaniif galatoomaa isiniin jechuun barbaada. Galatoomaa.